Yoo sin barbaadu yookaan bakka sin barbaanne giddiin na barbaadaa hin taatu, so taradha. Gowwaa bichattu giddiin bakka sana deddeebi'aa oola, beetanii. So አንዳንድ ጊዜ እች ጊዜ takka takka. Yaa, nuti garuu akka malee wal jaalannaa, bakka waan takka gochuu hin danda'amu. Akkas hin ta'inaa. Isin galee anaa taanaan kan biraa orma maaltu dhibe? Asan jedhaa, anaa taanaan orma maaltu dhibe? So ስለዚህ እንደፈለግኩ be yourself, brother. Hunduma keessanuu uftaa life keessan jiraadha. Saraachi makaarii gorsaa fi barsiisaa maali minaa bakka silaa itti waan dhibetti beekaan gaafadha. Sanirraachi giddiin si gorsaan dhadhage yookiin maaliidhaaf sin barbaadu አያስፈልገኝም gorsi kee, brother. ልገባ ይችላል፣ አታስፈልገኝም። ምንድን ነው Fadee nama tokko tokko akkasin ajaa'ibaar. I know. ወይ ጉድ! Wallaahi billah. Wallaahi waan biraatii miti jechuun. Biyaansi silaa namni, no, wallaahi waan isin hin jedhu. Gaafa dhimma nama tokko keessa seentanii waan nama san dhimma nama jechuun dhimmi dhuunfaa ka dhuunfaatii, gaafa dammoo dhimma dhuunfaa isa irratti namni tokko sin barbaadu siin jedhe, akka nama aruusa sin affeerin giddiidhaan achitti argamteeti sii galee. Kanaafiyyuu aruusa sin affeerin tokko dhayitee gollaa namaa jala dhaabatu waa nyaatuun sheemiidha. Brother, እወቁ፣ አታስፈልገንም። Lubbuu akkanaa. No, wallahi billahi deebii kennuun nuti isa kasa goraachisaa. Callisaa naasaa asii galee. Bu'ee dhiis wallaahi. No. Yaa beeku namni waan isii galu jechuudha. Waan isinii galu. An wallahi laziim naman tuqu. Si galee abbaa fedhe waan ta'an lafaa gahee naman tuqu. Imalaala immoo waan namni illee yoona si tuqe illee mara tala, garuu dammoo boobannaati namni callisuun si tuffatee si dhiisuudhaan nan barbaachistuudha. Giddiin na barbaaddan ammoo waan biraati, si galee. ስለዚህ በቃ brother ተፋታኝ፣ አታስፈልገኝም። ምንድን ነው? ምንድን ነው አላለም? Jiruun ta'e qoy anka sanii miti, nama tokko tokko jiruun isaa የግድ jiruu nama biraa yoo tokko malee mi'ooytuuf isaa akkas yeeru እንደዛ ነው እኮ። Lubbuun nuti bar miidiyaa kanaaf qimamoota miidiyaa kanaatiin beektu sun. No, no ni beekaa, no, sun wallahi jiruun nama tokko tokko የግድ yoo jiruu namaa hin tuqin, yoo nama biraa hin tuqin hin mi'ooytuufi malee isaa gira riskii san ta'e namni tarabbi sii kenne si jalaan fudhatu, si namni biraa si jalaan fudhatu. Anillee riskiitee jiraadha, atillee riskiitee jiraatta. So waan rabbi siin kennin ammoo hin barbaadin giddiin. ምክንያቱም ብላሻ ወለንታረ ጂዳፍ ተብራዛ wallahi no takka takka beeta namni tokko tokko yoo ati callistullee gowwaa si se'a, yoo ati zimmettullee wallaalaa si se'a. Yoo ati callistu wallaalaa yookiin gowwaa sitti fakkaatin, callisuun waan badaa jettee laaluu qabda. Wallaahi silaa san laalte. Sheef nama maleessa. Laa ilaaha illallah. Salaamu alaikum. Haa. Kun isaan hundi isaan fure isaa kaa rabbi sodaadhaa jiraadhaa jiru teessa. Waalaikum salaam warahmatullahi azizu. Waalaikum salaam. Yoomina akkana jettee nama tokko ummata baqaraa mataa qulfii hinaaffaa fi miqqanyinnatiin hudduu gubuu jiru, garaa gubuu jiru, akkana jettanii malsii tokko hin kenninaa fi malsii tokko jiruu keessan jiraadha. Zanaa fataa jedhe. Wallaahi. Don't give a shit. Wallahi Nama tokko dhagaye. Haga xurii qeensa jala takka an Feesbuuka gubbaatti akkasi posatuun kan kennaa aarse. Ummata kanaatti akka deebii hin kennin. Zizo. Yeah. Waan si ajaa'ibu waan jechuun. Yes. Na aarseetii miti. Jechuun akkas namni jedhu kun na aarseetii miti. Itti kun kolfayyuu garaa na nyaata immoo gis takka takka namni tokko tokko yoo baay'isa immoo garaa na nyaata beektaa. Eegiddi deebii kennuu qabda, sii galee. Haa gubatanii hinaaffatti akkana godha malee maal wanni ka wal fuudhe isan lama ka wal jaalate isan lama. Nama tokko tokko ka ati duraan bakka yoona jiraami nama sagaxee tokko duree har'a gaafa araadaa sirratti ta'uu deema, sii galee. Hin beena ol Sun nama beena. aarsa, I know. Sun Gaafa nama dammoo aarsa. amma. Araadaa sirratti ta'uuf deemu jechuun. Yaasi inen maraadaa anten maraadaa min axxaallaan basau barandaa jedhan sii galee silaa issun marradaa ta'a sii galee san taradda'uu qaba ture garuu ammoo gaafa araadaa sirratti taphatuu deemu namnummaan ati kalee nama goote. Nama Kama harka qabannee deemnee niin jedhe. Wallaahi billaahi. Ish bannaati wannu rabbii keessan seennu malee ka akka isaa san waan dhoqqe irraa hojjannu. Ishi ishi. Wallaahi na godhe. ወይ ጉድ ጉድ wallahi akkam ziizu. Jaalala rabbiin namaa kenna obboleessaa kira. Na jaaladhaan ammoo waan biraati. Giddiin giddiin godhatu jimaalat waan biraati sii galee. Gin gaafa maal godharree ulee soo dhiisaa mee hin baay'isnu amma isin waan biraati. Abbaa ta'e ummata. Kan baay'ee gabaan jedhe. Kan galuuf hin galaafi. Yoo isin galiin han baxabbaxee isin obaasu obboleessaa kira. Dhiisi ummata sagaxee kanan barri ummata kana sakaddii takkaa fi jara waliini walii jechuun hin barbaachisu. Uummanni kun ummata haraami, ummata mataa qulfiiti. Ammaaniif akka isaan gubatan barra yoo makii complain godhan yoo si complain godhan maal akka taatan barbaadan isaan. Anyway, isan jiruu teessan oofadha. Ka wal jaalate isan lamaani. Baga rabbi waliin isan gahe, waliin nu jiraadha. Isan jaalanna, isan kabajna. That's it. Alatti bultii keessan keessa namni seenu adawwii keessan nuti waliin jireenya keessan barbaanna. Kanaan alatti nama tokko akkana jettanii deebiillee kenniniif tuffadhu dhiisi. Duraan waa tuffattanii yoo Deebii kennaaf wallaahi kun deebii kennuu himi. Deebii silaa kenne wallaahi akka namni ol hin jenne kennaan hin dubbadhu eegee callisa malee namni marta afaan qaba obboleessa. Kabajaa beeyna nuuni akkatti guddanne beeyna. Haadha abbaa keenya tas jala taa'ee nu dhaalasisanii saniif waan badaan dubbannu nuuni. Haqiiqaa rabbiiti. ስለዚህ just Akkanumatti inaaftanii inaaftanii gubattani. Ibsishaa ራሱን የቻለ ibsishaa ነው። Maqii ራሷን የቻለች ibsa. Jarri wal jaalatti. Rabbi jaalala isaanii keessa waliin dheeratanii umurii waliin dheerina ilma horanii arrii waliin haa filatanii. That's it kanaan alatti maal? Namni waa diigu malee waa ijaaru hin jiru tokkollee. Aboo shaashaa jedhaa gaa isanitti haa tolu hin machaachuu haa ta'a taphadhaa ወንድሞቼ mataa jedhaa 24 hour ማን አባታችሁ ይከረክራቸዋል? እና አባ ይሰጥ ዘንዶ Shan fiduu kiyya haafan qabu. Addee shan bichaa moo? Jiis takkaatti bar. Yaa. Illaa darzana lafa kennaami. Ilmaan abbiyyoo sheekana Hussein nu eebbise. Ganamaan. Asqoxxaruun kiyya waan lafa hin qabne bara yaadaa jirra anaaf isaan እናስቆጥራለን 10 ልጃ እሺ እሺ። Jaarsi immoo fikirii yookaan romaansii koma Faransaay kan qabatee si dhufe gaa. Yaa Rabbi. Wallahi jaarsa kiyya amalli isaa nama gaarii miskiina በቃ ንጅራሚ nama akkanaan fedhuti baay'isawee. Maashaallah. Wallahi waliin bula. Waliin dheeradha umrii arri waliin filadha wallahi. Wallahi laazim. ታዲያ ሰው ምን አገባው? እኛ ለተጋባ ነው 10ሩ ገገባ አለ።